Obboleen Colaataa Waaqayyoo nama walaka jaarrafee qabsoor tura. Qabsoo kan irraatti aarsaa hedduu kaffal. Har'a kitaabni isaa magaalaa Finfinneetti eebbifamaa jira. Eebbi kuniin akkam akka ture maatiin isaa maal jedhu uummanni Oromoo kaasitti argaman maal jedhu jaalawwan isaa qabsoo maal jedhan kan jedhu irraatti namoota hedduu dubbisnee isin biraan geenna. Obboleen Joogaa walumaan turre qabsoo irratti waliin turre haadha manaa isaaniitiin immoo mana hidhaa waliin turre. Egaa waa baay'ee nu barsiisan obboleen Coonni. Waan amma odeeffame keessaa wanta fe is a disciplinary. Disciplinii baay'ee eeggata. Gaaf tokko roopiraadhaan deemna ijoolleen durbaa tokko dhuftee nu bira darbite. Walitti siiqanne. Booddee ennaan ol ka'u gattaa'e naan jedhe. Kunis qabsoodhaan jedheen kun qabsoo keetii malee qabsoo keenyaa miti gattaa'e naan jedhe. Part of the discipline. And the wife, a very humorous lady. Garafamtee dhufte reebamtee miilli isii dhiigni dhiiga. Akka narsii waliin ture achi keessatti volunteer nurse itti seeqee jennaan poolisoonni miti saraallachuu nu jette naa jetteen seraa saraachuu አመሰግናችኋለሁ እናንተ ባታስሩ ኖሮ የንጉሥ ልጅ እግሬን አጥብ ነበር አርኪታቸው ከሰተ የቆሳ ቆፍቲ it's a humorous family very disciplined family and of course qabsoos maalgaafat Sagantaa irraa akkamitti ilaalti? Akka qabsaa tokkootti. Beautiful, beautiful. Qabsootti deebineetti fakkaate. Dhaabaa Guutamaan jedhama. Obboleen Coo akkamiin beekta? Obboleen Coo dura maatii isaan beeka. Yemmuun obboleessi haadha manaa Leencoo Nagaa Sakumsaa jedhama. Juuniyerii koo ture Eerfoorsii keessatti nuyi baay'ee hiriyaa turre. Erga obboleen Coon bosona seenanii mana isaanii mana addee ku'ee waliin dhaqna ture walii baruun keenya guyyaa sanii calqabeeti booddee immoo akka carraa ta'ee inni eerfoorsii keessaa qabameetoo hidhame yemmuun isaa gaafii dhaqu Profeesar Ku'eenis mana hidhaa turanii achittis nan dubbisan ture isa booddee immoo anumti kuniyyuu miseensa adda bilisummaa Oromoon ture akkasitteeni alaqaa koo turan yookiin boosii koo turanii jechuun danda'a. Bosona keessatti? No, bosona keessatti miti 91 immoo as galan yemmuu sii kaasee ta'u. Isa dura garuu soddaa isaanii wajjiniin amma mana hidhaa seenutti waa tokko informationii tokko daddabarsaa turre inni hin argata ture carraa argachuu karaa Profeesar Ku'ee biraa fideetoo waan akkasii keessa turre. Akka boosii kan keetiitti obboleen Coon nama akkamii ture? Obboleen Coon nama qaroo qabsaawaa hidhannoo duwwaa otoo hin taane dippiloomatii cimaadhas. Inni Oromoodhaaf nama hidhatee bosona seenes nama dippiloomatis ta'ee dhimma Oromoo addunyaa irratti warra barsiisan keessaa tarii nama fuuldura ture jechuun danda'a. Immoo nama obsa guddaa qaban maaliif duulli bitaa mirgaa waa'ee isaan irratti deemu salphaan turre. Isa hundaaf akkuma sila dubbatame nama deebii kennan miti. Hojii isaanii duwwaa namatti fufanii har'a immoo ga'aniitoo waan kana arguu isaaniitiif maatii isaanii wajjiniin baay'een gammadaa kootu jira. Akka nama itti dhiyeenan beekutti amalli isaa kanam kofalchiisuu danda'u kaatiin mudannoonis waliin qabdu kaatiin dagannee jira. Obboleen Coon tarii walgahii irratti fi naqa tokko wal arguurraa kan hafe baay'ina wandoon jedhu garuu nama dubbatanii si amansiisan yoo qoosanis nama si kofalchiisan lamaaniyyuu waan hunda keessaa qabu jechuu dandeessa. As politishaan dubbatanii konviinsii godhu qoosatti soo dhufan immoo dubbatanii akka ati kolfitu akka fuulli si hifu nama godhan. Nama akkasiiti. Dhaloonni ammaa kun obboleen Coo maalirraa barachuu danda'a? Dhaloonni ammaa kun bu'uurri har'a argame kun injifannoon har'a argame kun waan jarreen kun lafa kaa'an Leencoo duwwaa otoo hin taane waa'illansaa wareegaman waa'illansaa har'as lubbuun jiran hundi isaanii bu'uura isaa lafa kaa'antu dhaloota kanaasiin ga'ee iddoo har'a jirru kana nu dhaabe. Iddoo har'a jirru kana kan nu dhaabe. Dhagaa bu'uuraa tokko jedhanii isaan lafa kaa'an kana fudhachuutu isaan irra jira. Akkuma argitan kana manguddoota qofa osoo hin taane dargaggoonnis asitti argamanii jiru maqaan keenyu. Aanaa Firanqalloon jedhama.
kitaaba gooticha seenaa gooticha keenyaa kanarratti argamu baay'ee gammannee jirra. Dhugaa rabbi ani maatii gootota irraa hin daladde maatii Abubakar Muusaati. Kaan jalqaba hoogganaa baandii Afran Qallooti barreessaa walaloo sirboota jalqabaati Alii Birraa faadha. Baay'een dinqisiifadha nama baay'een dinqisiifadhu seenaa isaa irratti argamuu qaba jedheen fagoo dhufe. Eessirra dhufte? Ani Harargeerraan dhufe. Eebbi kitaaba? Maaliif namni kun nama Oromoo ija cufattee jirtu ija banachiise maqaa isaa dhagee guddanne nutilleen jaalleen coolataa jechuun nama baay'ee kuusaa seenaa Oromooti jechuu dandeessa. Maaliif qabsoo ammayyaa qabsoo hidhannoo keessatti nama baay'ee dinqisiifadhu nama baay'ee jaalannu. Saniifuu asirratti argamne bakka irratti hirmaannee galuun keenya waan guddaadha. Mee maqaa kee nu beeksisi obbo Leencoo jechi sadiin naaf ibsi. Haleluuyaa Lullee jedhama. Obbo Leencoo Gotaadha, Hayyuudha, Gaggeessaadha. Obbo Leencoo akkamiin ibsuu dandeetta akka shamarree tokkootti? Galatoomii naaf yeroo keetii fi Eldaanaan jedhama. Obbo Leencoon egaa dhaloota amma jiruu fi dhaloonni akka waan inni itti amane irratti murannoo akka qabuu fi eenyummaa keenya akka barru nama barumsa isaanii jiruu isaanii dhisanii bosona galanii nuyi falmanii asiin nu gahanidha. Kanaaf akka dargaggeettii tokkootitti waan ani itti amane irratti kutannoo qabaadhe saba kiyyaaf waan ta'u dhaloota dhufuuf waan ta'u hojjechuu keessatti waan baay'een irraa baradha. Anaaf ammoo eenyummaa koo bare waan ani amma sitti afaan kiyyaan akka dubbadhuuf kan naasisan keessaa namoota taasisan keessaa tokko obbo Leencoodha waan ta'eef baga guyyaa kanaan nu ga'e baga seenaan isaanii immoo dhaloota dhufuuf barraa'ee akkanatti taa'uun isaa baay'ee faayidaa qaba waan ta'eef anis gammachuun qaba umrii dheeraa fayyaa isaanii haa kennu jedha. Galatoomii ati naaf jedhu. Galatoomii. Maqaa kee nuuf ibsitee sagantaa kanarraa dhiyaattee geggeessaalee turte maqaa kee nutti himi waa'ee obbo Leencoo yoom dhageette jalqabaan? Maqaan koo Mangistoo Saffaan jedhama. Obbo Leencoo kanan dhagaye daa'ima taaneeti. Waggaa daa'ima taatee haayiskuulii waggaa barannus kan dhagaye waa'ee obbo Leencoo daa'imummaa kaasnee beekna. Akka lakkoofsa Awurooppaatti immoo bara 2018 calqabee Leencoo qaaman argachuuf carraa argadheen ture. Dabalataan immoo intarviiyuu Leencoos nan ilaalaa. Kitaabota Leencoon siyaasa Itoophiyaa, siyaasa Oromoo irrattis, siyaasa gaafa Afrikaa irrattis barreessan sadiitu jira. Mata duree garaagaraa irratti. Isaanis dubbisee akka namaattis nan beekaa isaanirraa waan baay'een baradhe haala isaan beeka. Akkamiin ibsuu dandeetta obbo Leencoo? Obbo Leencoon kun namni biyyaa biraa haasaa turan nama baay'ee yeroo baay'ee jireenya garaagaraa jiraatanidha. Garuu wanti kooman ta'e isaanirraa antummaan isaan uummata isaaniif qaban, antummaan isaan koozii Oromoof qaban, qabsoo Oromootiif qaban baay'ee dhaabbataa ture, konstaantii ture. Kan biraa immoo Leencoon daayinaamiksii garaagaraa keessatti haala isaa yaada isaa bilcheeffataa haala jijjiirama faana kaayyoo saba Oromoof fayyadu jedha hundumaa sirreessaa nama turedha. More importantly, Leencoo is an intellectual nama hayyuu ta'edha. Hayyuu bilchaataa, yaada gadi fagoo, yaada dabarsee ceesisu nama maddisiisuu danda'u, yaada maddisiisan immoo barreessuu nama danda'udha, dubbachuu nama danda'udha. Haala sana nu badhaan Leencoo. Gaaffii ati jalqabaa waa'ee obbo Leencoo dhageettee yoomi? Obbo Leencoo kan hin dhageen bara 1991 keessa yeroo sana dhageen. Akkamiin ibsuu dandeetta? Obbo Leencoo gaani akkuma nama miidiyaa irraa beeku duwwaa osoo hin taane Torontoo yeroo naqee bara 1999 waggaa tokkoof walakkaa mucaa isaanii roobaa wajjin mana tokko keessa wajjin hin jiraadheen beeka. Ergasii isaanii wajjin walitti siqeenya guddaan qaba. Maatiidhuma hundaa wajjin yeroo biyya keessa turre akkaataa waa'ee isaanii dhagahaa ture biyya alaa dhaqee itti argee gaafa sanaa kaaseen baay'ee gadde. Obbo Leencoo nama obsa qabeessa waggoottan amma naga'e kana maqaan isaaniitu xuraa'u arrabsamu guyyaa tokko deebi'utuun kennin as ga'anii Oromoon gara dhumaa erga isaan dulloomanii haqa isaanii baruutti immoo baay'een gammada. Qaamaan beekaa'etti namitti dhiyaatee beektu nam akkamii sii fi akka taamutti obbo Leencoon maali hiikaa kamisiif qaba? Obbo Leencoon amma namni isa alaa ilaala malee ani filmi isaanii yeroo mana keessa wajjiniin turre anillee barachaan ture hojiis nan hojjedha. Roobaanis akkas yommuu sana yuunivarsiitii barate ture. Aniif inni ala oolla. Sometimes manni keenya gaafa manatti gallu manni qulqullaa'ee eega. Rooba mana kana maaltu nurraa qulqulleessee gaafa gaafadhu abbaatu dhufee nurraa qulqulleessee naan jedha. Abbaan isaa nama dhufanii mana nurraa qulqulleessaa turanii nyaatallee bisheessanii manatti nu waamanii dhannee biraa hin nyaanna.
akka masala haati warraa isaanii waltajjii irratti itti ibsaa turte mana keessatti bisheessee hin nyaatan isaan jedhan suni ragaan ba'an sanaaf wajjiniin waggaa tokkoof walakkaa jiraadhetti san hundumaa argeera. Kanaaf Dhalooti ammaa kuniin obbo Leencoo maal irraa baratu qabjatee yaadda? obbo Leencoo irraa obsa barachuu, ciccoomina barachuu, kananaan jedhan asnaan jedhan jedhee waan qabate irraa otoo asiif achi hin jeeqin kaayyuu qabate hundumaa irratti namni akka isaanii kana milkaa'uu danda'a. Obsi guddaa nama obsa qabuudha. Hayyuudha. Hayyummaan isaa guutuudha. Ani interviyuu isaan godhan hunda tokkittiin kan na darbu hin jiru. Baay'een dhaggeeffadha. Yeroo dhaggeeffadhus akka nama lallabawwa yookaan macaafa qulqulluu yookaan quraana adii isa dhaggeeffatu dhaggeeffadha. Waan baay'ee nan baradha. Kanaaf dhaloonni kun illee dudduubatti deebi'ee waan san kanaan dura haasa'an sana osoo irraa dhaggeeffate waan har'a keessa jirrus waan boritti deemnus irraa baranna. Galatoom. Ulfaadhu. Baga nagaan nuti immoo gara Baga nagaan weedda. Utunne as oolle ganama dhufne harka dha'uunis na dadhabsiiseera. Akkuma kana harka nuu dhahama osoo seene qabsoon kun baay'ee salphaa taate. Abaasis baay'ee gurgurama. Amma maatii obbo Leencoo waliin jirra. Ammallee sagantaa irra kana yoo jechi tokkoon yookiin sadiin ibsin jedhe akkam jettee ibsite? Amazing jedheen ibsa. Ajaa'iba jedhama. Kun soda Abbo Leencooti obboleessi Profeesar Kumsaati. Sagantaa irra akkamiin ibsite? Baay'ee bareeda dhugaa baay'ee bareeda baay'ee nama gammachiisa. Sagantaa ibsachaa turte hin xumuramuu jechaa turte sagantaa irraa akkamitti ilaaltate? Xumurame amma gammadee dhumatee lammata isinitti hin deebi'u isinin rakkisu nagaan oolaa. Profeesar Kumsaa waliin jirra. Profeesar sagantaa irraa akkamiin ilaalta? Mirqaanan qaba. Irraa mirqaane an akkasitti takkaa yaannan jechaa ture. Maaliif qabsaawaan akkas faarfamuu maaloo hin fedhu. Du'ee dabarsee darbuu barbaada malee kanuma. Sirbituu akka ta gaazexeessituu ati beeka. Sirbituu akka taate ammoo hin beeku warra dhageekat sirbituu. Kennaa hedduu qabdaa jechuudha. Turtees. Waanuma jaalladhu keessaa tokko tokko. Albaamii yoom nu baasta? Albaamii baasuudhaaf ittiin mesejii dabarfachuudhaaf ittiin dhaamsa tokko tokko dabarfachuudhaaf malee sirbituu illee miti. Bag milkooftan. Baga milkooftan. Sagantaa irraa akkamitti ilaalta? Sagantaa irraa dhugaa baay'ee gammachuu guddaan qabaa hedduun gammadee onneen koo guutuu garaan koo guutuu galata waaqaaf galata namaaf galata firaaf hin qaba baay'ee gammadeen jira. Bag milkooftan. Baga waliin milkoofne milkiin keenya milkii keessanii galatoomi atillee asaantii xiyya.